Ergaa Phaawulos gara warra Fiiliphisiyuusitti erge boqonnaa tokko. Nuyi Phaawulosiif Xiimotewos hojjettoonni Kiristoos Yesuus gara warra karaa Kiristoos Yesuus Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Fiiliphisiyuus jiraatan hundumaa gara warra ilaaltotaa fi gargaarsa waldaa kiristaanaatti kana caafuu keenya. Waaqayyo Abbaan keenya Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Ani Phaawulos yeroon isin yaadadhu hundumaatti Waaqayyo koo nan galateeffadha. Yeroodhuma ani kadhata kootiin hundumaa keessan yaadadhutti gammachuudhaan nan kadhadha. Kadhata koo keessatti guyyaa duraatti jalqabdanii hamma har'aatti hojii wangeelaa keessa waan qabaattaniif Waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyoon hojii gaarii isin keessatti jalqabee hamma guyyaa Kiristoos Yesuus deebi'ee dhufutti fiixaan akka baasu nan amanadha. Waa'ee hundumaa keessanii yeroon yaadu immoo garaan koo waan isin bira jiruuf hidhamuu koo keessatti wangeelaaf falmuutti isa cimsee dhaabuuttis ayyaana anaaf kenname keessaa hundumti keessan akka qabdan yaaduun anaaf qajeelaadha. Jaalala isa garaa Kiristoos Yesuus keessaa argamuun akkan isin yaadu Waaqayyoon hin beeka. Jaalalli keessan ogummaa qabaachuutti dubbii gargar baasee hubachuuttis baay'isee itti caalaa akka adeemu nan kadhadha. Isa ta'uu fi isa hin taane gargar baaftanii akka qortan guyyaa dhufa Kiristoositti makaa malee gufuu malees akka taatan kadhachuu kooti. Ija karaa Yesuus Kiristoos qajeelummaa irraa argamuun guutamtanii ulfina Waaqayyoof galata isaatiifis ta'uuf jirtu. Obboloota koo, wanti ana irra ga'e kun wangeela bal'isuuf ba'eessa godhee hojjechuu isaa akka beektan nan barbaada. Ani Kiristoosiif jedhee hidhamuun koo warra mana mootummaa warra Roomaa keessaa hundumaa namoota warra kaan hundumaa birattis beekameera. Sababii ani mana hidhaatti galfameef obboloonni garri caalan Gooftaa amanatanii dubbii Waaqayyoo sodaa malee dubbachuudhaaf caalaa ija jabaatan. Jarri tokko hinaaffaa irraa anaan morkachuu irraas kan ka'e Kiristoosiin hin lallabu. Warri kaan immoo fedha gaarii irraa kan ka'e Kiristoosiin hin lallabu. Warri jaalala gaarii irraa kan ka'e kana godhan wangeela akkan falmuuf as ka'amuu koo hin beeku. Warri akeeka ofii isaanii duukaa bu'anii yaada jallaadhaan Kiristoosiin lallaban garuu hidhamuu koo irratti rakkina kaasuu hin yaadu. Fakkeessuudhaanis haa ta'uu, dhugaadhaanis haa ta'uu, akkuma fedhe ta'ee karaa fedhe iyyuu Kiristoos haa lallabamu duwwaa. Ani kanatti nan gammada. Si'achis itti nan gammada. Kun kadhata keessaniin gargaarsa hafuura Yesuus Kiristoosiinis gara hiikamuutti akka nageessu nan beeka. Karaa tokkoon illee akkan hin yeellaassifamnetti dhimmee nan eeggadha. Nan abdadhas. Jiraachuu kootiinis ta'e, du'uu kootiinis ta'e, kanaan dura akkuman gochaa ture ammas guutummaa namummaa kootiin guddina Kiristoosiif hojjechuudhaaf ija jabina guutuun qaba. Anaaf Kiristoos jireenya kooti. Du'uun immoo bu'aa kooti. Ittuma fufee lafa irra jiraachuu kootiin caalaatti hojii ija qabu nan hojjedha. Yoo ta'e garuu waan ani fo'adhu hin beeku. Yaadni koo waan lama irratti wal rukuta. Ani biyya lafaa kana dhiisee adeemuu Kiristoos bira jiraachuus nan hawwa. Kun anaaf hundumaa irra caalaa hin wayya ture. Haa ta'u iyyuu malee biyya lafaa kana irra ture jiraachuun koo isiniif caalaa barbaachisaadha. Ani isin biratti hafee isin amantiitti akka guddattanii fi akka gammaddanitti hundumaa keessan bira bubbuluuf akkan jiru amanadheeraa beekeeras. Deebi'ee dhufee yommuu ani isin biratti argamu isin karaa Kiristoos Yesuus anaan of jajuudhaaf caalaa sababii hin qabaattu. Amma garuu akka warri wangeela Kiristoos fudhatan jiraachuun ta'utti jiraadhaa malee kan biraa isin hin dhibe. Hafuura tokkoon iddoo keessanii otoo hin socho'in dhaabbattanii yaada tokkoon amantii karaa wangeelaa argameef akka wal dorgomtan nan barbaada. Ani yoon dhufe akkasitti isin arguu yoon dhufuu baadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'uu nan fedha. Isin waanuma tokkoon illee warra isinitti ka'an sodaattanii hin raafaminaa. Jabaattanii dhaabbachuun keessan Waaqayyo biraa isiniif kenname. Kunis warri isinitti ka'an baduu isaanii isin immoo fayyuu keessan in argisiisa. Kiristoositti amanuu keessan duwwaa otoo hin ta'in isaaf dhiphachuu danda'uunis immoo isiniif kenname. Kanatti dhama'uu koo akkuma kanaan dura ana irraa argitan ammas waa'ee kootiif dhagaa jirtan isinis itti dhama'uu dandeessu. Ergaa Phaawulos gara warra Fiiliphisiyuusitti ergee boqonnaa
Egaa karaa Kiristoos wal gorsuun jaalala isaatiinis wal jajjabeessuun karaa hafuura qulqulluu tokkummaa qabaachuun gara laafinaan namaaf yaaduun nuuf kennameera. Ammas isin warra yaada garaa tokko ta'uudhaan jaalala tokko qabaachuudhaan yaada walitti dabalatanii tokko ta'uudhaan yaada tokkotti waliif galuudhaan gammachuu koo fiixaan anaaf baasaa. Gad of deebisuudhaan warra kaan of irra caalchisaa lakkaa'a malee yaada ofittummaatiin yookiis of dhiibuudhaan waan tokko illee hin hojjetinaa. Isin keessaa adda addaan waan warra kaanitti tolus immoo haa ilaalu malee waan isaatti tolu duwwaa hin ilaalin. Yaada garaa isa Kiristoos qaba ture qabaadhaa. Inni bifa waaqayyummaatiin utuma jiruu ulfina waaqayyummaa isa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti hafanitti hin lakkoofne. Inni ulfina sana gadhiisee akka waan tokkitti hin gallee of godhe. Bifa garbummaa hin fudhatee fakkaattii namummaatiin hin dhalate. Waan hundumaanis nama ta'ee argame. Inni gad of deebisee hamma du'aatti, hamma fannifamee du'utti iyyuu abboomamaa ta'e. Kanaafis Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee guddaa ol isa qabe. Maqaa isaa maqaa kamirra iyyuu caalu kenneeraaf. Kanaanis warri bantii Waaqa keessa jiran, warri lafa irraa, warri lafa jala jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbeenfatanii akka sagadan godhe. Arrabni hundinuu ulfina Waaqayyo Abbaatiif Yesuus Kiristoos Gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru. Kanaafis yaa michoota koo yeroo hundumaa akkuma abboomamtan yeroon isin bira jiru duwwaa otoo hin ta'in caalaadhumatti yemmuun isin bira hin jirre akkasuma godhaa. Hojii fayyina keessanii wajjin waliif galu sodaadhaa fi rommaan itti fufaa hojjedhaa. Waaqayyo akka akeeka isaa isa gaariitti hojjechuudhaaf fedha akka qabaattaniif akka hojjettaniifis isin gidduutti hojjeta. Waan hundumaas gungummii fi morkii malee godhaa. Ijoollee Waaqayyoo warra waan ittiin komataman hin qabne, warra mudaa haxxummaas hin qabne akka taataniif. Isinis dhaloota micciiramaadhaa fi karaa irraa kaate gidduutti biyya lafaa irratti akka ibsaa guyyaa Kiristoos firdiidhaaf dhufutti akkasumaan waan hin fiiginiif, akkasumaan waan hin dadhabiniif, akkan ittiin of jajutti dubbii jireenyaa jabeessaa qabadhaa. Dhiigni koo amantii keessan isa aarsaa qalmaa ta'e dhiyaatu akka dhibeeyutti yoo lolaafame iyyuu ani nan gammada. Gammachuu koos isinii wajjin nan hirmaadha. Isinis immoo akkasuma gammaduun gammachuu keessan anaa wajjin hirmaachuun isinirra jira. Yesuus Gooftaan jennaan ani waa'ee keessan dhaga'ee garaan koo akka gammaduuf dafee Xiimotewosiin gara keessanitti erguuf nan abdadha. Ani nama akka kootti garaa qulqulluudhaan waa'ee keessaniif yaadu isa malee hin qabu. Warri kaan hundinuu waan Yesuus Kiristoositti tolu otoo hin ta'in waan ofii isaaniitti toluuf inni immoo Xiimotewos nama dhimma baasee ta'uu isaa garuu akka ilmi abbaa isaaf hojjetutti anaaf hojjetee anaa wajjinis hojii wangeelaa hojjechaa akka ture isinis hin beektu. Dubbiin koo attam akka ta'u akkuman bareen immoo isa gara keessanitti erguuf nan abdadha. Ofii kootiis immoo utuun hin turiin gara keessan akka nufu Goofticha nan amanadha. Ani Ephafroditoosiin obboleessa koo hojiitti wallaansoo keessatti hidhata koo isa isin wanta anaaf barbaachisetti hojjetaa akka ta'uuf ergamaa godhattan sana deebisee gara keessanitti erguun barbaachisaa anatti fakkaate. Inni hundumaa keessan yaadaa waan isin dhukkubsachuu isaa dhageessaniifis garaan isaa dhiphachaa ture. Inni illee dhuguma dhukkubsatee du'ee oole. Waaqayyo garuu isa maareera. Isa duwwaas utoo hin ta'in ani gadda irratti gadda akka hin dabalanneef anaafis araara godheera. Ergasii immoo isin isa arguutti akka gammaddaniif gaddi koos akka salphatuuf caalaatti ariifadhee isa gara keessanitti erge. Egaa maqaa Gooftaatti gammachuu guutuudhaan isa simaa. Namoota akkasiifis ulfina kennaa. Inni sababii hojii Kiristoosiif du'aatti dhiyaate isa isin anaaf akka hojjetuuf ergitan raawwachuufis jireenya isaa filatee jireenya isaa fiixee irraan ga'e. Ergaa Phaawulos gara Filiphisiyoositti erge boqonnaa 3. Kana irraa kan hafe yaa obboloota koo Gooftaatti gammadaa. Wanta ani kanaan dura isiniif caafe caalaatti isiniif cimsuudhaaf keessa deebi'ee isiniif caafuun ana hin dhibu. Warra maqaa dhagna qabaatiin akka saarootaa foon dhagna namaa kukkutuudhaan hamaa godhan irraa of eeggadhaa.
Nuyi garuu dhaqna qabaa isa dhugaa arganneerra. Isa kan foonii amanachuu dhiifnee Kiristoos Yesuusiin of hin jajna. Hafuuraanis Waaqayyoof hin hojjenna. Haa ta'u iyyuu malee ani ofii kooti isa kan foonii iyyuu amanachuudhaaf sababii qabaachuun nan danda'an ture. Namni biraa isa kan foonii kana amanachuudhaaf sababii qaba yoo of se'e, ani immoo isa caalaa iyyuu sababii qaba. Dhaladhee gaafa 8ffaattan dhagna qabadhe. Sanyii Israa'el gosa Beniyaamiin keessaan dhaladhe. Abbaa koo fi haati koo Ibroota waan ta'aniifis ani Ibricha makaa hin qabnedha. Karaa seera eegnu immoo ani warra Fariisota keessaa tokko. Seera sanaaf hinaafuu irraa kan ka'e waldaa amantootaa ari'achaan ture. Qajeelummaan seerichaa eeguudhaan in argama otuu ta'ee ani isatti mudaa hin qabun ture. Amma garuu Kiristoosiif jedhee wanta bu'aa naaf qaba ture hundumaa akka waan gatameetti lakkaa'eera. Dhuguma iyyuu Gooftaa koo Kiristoos Yesuusiin beekuun hundumaa irra waan caaluuf ani waan hundumaa akka waan gatameetti nan lakkaa'a. Kiristoosiin bu'aa koo godhachuudhaaf kun hundinuu anaaf waan gatame ta'eera. Akka kosiittis isa lakkaa'eera. Kanaanis ani kan Kiristoos ta'ee argameera. Egaa qajeelummaan koo isa seera eeguudhaan argameetu hin ta'in isa Kiristoositti amanuudhaan argamudha. Qajeelummaan kun Waaqayyo biraa hin dhufa. Amantii irras hin dhaabbata. Kanaafis isa duwwaa beekuu, humna du'aa ka'uu isaas mi'eeffachuu, dhiphina isaa irraa du'a isaa irraas hirmaachuu nan barbaada. Warra du'aan keessaa kaafamuu biras nan ga'a jedheen aggaama. Kanas argadhee waan an guuttadheef miti. Garuu Kiristoos kan isaa waan na godhate. Ani isa kana bira ga'ee harka koo keessa galfachuudhaaf duukaa kaachuutti nan jira. Obboloota koo ani akka nama harka isaa keessa isa galfateetti of hin lakkaa'u. Haa ta'u iyyuu malee waan tokko nan godha. Wanta na booddeetti hafu yaaduu dhiisee wanta na dura jirutti nan hiixadha. Akeeka sana bira ga'ee gonfoo warra mo'anii argachuudhaaf nan kaadha. Gonfoon warra mo'anii kunis waamicha isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus itti ol nu waamedha. Nuyi hammi karaa hafuuraa bilchaatoo taanee kanatti yaadaan tokko ta'uun nu irra jira. Waa'ee waan tokkoof yaada biraa yoo qabaattan garuu Waaqayyo isas immoo isinitti mul'isuuf jira. Amma immoo kottaa isa bira geenye duwwaatti qabamnee hin deddeebina. Obboloota koo fakkeenya koo fudhachuutti waliif galaa. Akka fakkeenya nuyi isiniif kenneetti warra jiraatan ilaalaa. Waa'ee jara tokko kanaan dura akkuma ani si'a baay'ee isinitti hime ammas bo'aa isinitti nan hima. Isaan yaada fannifamuu Kiristoositti diina ta'anii hin jiraatu. Dhumni isaanii badiisa. Garaan isaanii Waaqayyoo isaaniiti. Salphina isaanii ulfina isaaniitti lakkaatu. Yaada garaa isaanii waan lafa irratti ni hidhu. Nuyi garuu nama biyya Waaqa irraati. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos achii nuuf dhufa jennee hin eegganna. Inni humna isaatiin bifa dhagna keenyaa isa gaddeebi'aa diddiiree akka dhagna isaa isa ulfina qabeessa gochuu hin danda'a. Humna kanaanis waanuma hundumaa of jala hin galcha. Ergaa Phaawulos gara Fiiliphisiyuusitti ergee boqonnaa 4. Kanaafis yaa obboloota jaallatamoo ani arguu yaaduu gammachuu koo fi gonfoo ulfina koo michoota koos Gooftaatti jabaadhaa dhaabadhaa. Obboleettonni keenya Eewudiyaa fi Sinxiiqeen maqaa Gooftaatiin yaada tokkotti akka waliif galaniif filachuu isaanii nan gorsa. Atis yaa amanamaa hiriyaa koo dubartoota kana akka gargaartu sin kadhadha. Isaan kun Kilemeens, warri kaan hojii irratti hidhata koo warri ta'an, warri jireenya argachuudhaaf maqaan isaanii macaafa jireenyaa keessatti caafame, dorgommii hojii wangeelaatti anaa wajjin dhamaa turan yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa. Ammas irra deebiinan jedhaa Gooftaatti gammadaa. Garraamummaan keessan nama hundumaa biratti haa beekamu. Gooftaan dhiyootti isin dhufa. Waan hundumaatti kadhataa fi himataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatu. Nagaan Waaqayyo inni hubannaa namaa hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus garaa keessanii fi yaada keessan in eega. Ammas yaa obboloota koo waa'ee waanuma dhugaa ta'e, waanuma ulfina qabu, waanuma qajeelaatti lakkaa'amu, waanuma qulqulluu ta'e, waanuma jaallatamaa, waanuma gurratti tolu, waanuma gaarii ta'e, waanuma galata qabu yaada. Wanta ana irraa bartan, ana irraa fudhattan, ana irraa dhageessan utuun hojjedhus waan argitan isinis akkasuma godhaa. Waaqayyoon nagaa kennu isinii wajjin hin ta'a.
Isin amma anaaf dhimmuun keessan guutummaatti akka lubbuu godhatu gochuu keessaniif gooftaatti guddaa nan gammade. Duraan iyyuu dhuguma anaaf hin dhimmitu turtan. Garuu kana mul'isuudhaaf fucha hin arganne. Kana jechuun koo waa dhabee komachuu koo miti. Ani akka kamitti iyyuu of danda'ee jiraachuu bareera. Ani jireenya gaddeebi'aa jiraachuu beekaa wanta barbaachisaa gararraattis qabaachuuttis beeka. Ani waan hundumaatti akka kamittis qoofatti beelattis raafaa qabaachuutti dhabuuttis nan beeka. Jabina gooftaan anaaf kennuun waan hundumaa gochuu nan danda'a. Haa ta'u iyyuu malee rakkina koo hirmaachuu keessaniif gaarii gootan. Ani yeroon Maqedooniyaadhaa ka'ee naannaa sanatti jalqaba wangeela lallabuuf ba'e isin kophaa malee waldaan tokko illee waan an argadhutti waan an baasutti na gargaaruudhaaf hirmaattuu akka hin ta'in isin warri Filiphisiyoos hin beektu. Tasalonqiitti iyyuu gargaarsa deddeebiftanii anaaf ergitaniittu. Bu'aa isaa inni isiniif lakkaa'amu haa baay'atuuf malee ani gargaarsicha argachuuf barbaadee miti. Ammas wanti hundinuu guutummaatti na ga'eera. Kan ga'u caalaas fudhadheera. Kennaan isin ergitan akka aarsaa urgaa fi qalma Waaqayyoo duratti fudhatameef isa gammachiisuuti. Kennaa kana immoo Ephafroodiixoos harkaa fudhadhee guuttadheera. Waaqayyo koos akka badhaadhummaa isaa isa dinqisiisaatti karaa Kiristoos Yesuus waanuma isin barbaachisu isiniif guutuuf jira. Waaqayyo abbaa keenyaaf ulfinni baraa hamma bara baraatti haa ta'uuf. Ameen. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an adduma addaan Kiristoos Yesuusitti nagaa anaaf gaafadhaa. Obboloonni anaa wajjin jiran nagaa isiniif dhaamu. Warri Waaqayyoof qulqullaa'an hundinuu adduma addaan immoo warri mana mootii warra Roomaa keessa jiran nagaa isiniif dhaamu. Ayyaanni Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuura keessanii wajjin haa ta'u.